As kana Amma siran fagaata. Hiddi sadeen bitaa mirga wal bira isinii jirra. Dirri dinqi keenya isinii bana. Ambayyoo maal haajamtaniiti arra nu dhuftan? Jarmatti siqaa. Maashaallah, galatooma. Dhagaahi, wanni dhufneef jeeyina keessan, intala teessan Helen akka gurbaa keenya Mayraa Maamud Saadiqiif akka nu kennitaniif isin dhufe. Bilisni dhufteef eenyu maqaan isiidha? Leeylaa. Leeylaa eenyu? Munaadha. Munaa eenyuti maqaan? Biyya kanatti maqaan lama gaara. Ayyee al lama gala. Fittee as kennaa. Asumatti wanni nu maqaa jirtu. Okay, ayyee. Wanni dhufneef amma jeeyina keessan akka jeeyina kennitan tanaaf. Bilisa harkadhaan guyyaa mariinuu dhuftan isinii kannine harkadhaa isinii jenne. Taa harkadhaa isiniin jenne akkam isinii haa taanuuf nu dhuftan? Akkuma gartee aadaa keenyaatti, aadaa islaamaatti akka hin taane gootaniif isin. Ayyee, har'a guyyaan guduunfaa, guyyaa sirraa hiinu, guyyaa sossoba jeenaa sirraa fuunu, guyyaa nafaqaa bilisaa sirraa fuunu, as kan nadhu waan harkaa qabdu. Saadaat. Kottaa. Saadaatis. Waan fidde fidde. Namni bilisa namaa kanne maal qaba jette hambiti? Sossoba jeenaa qaba, gabbaraa gabbaarti qaba, nafaqaa bilisaa qaba, eebba manguddoollee qaba, harawaaca manguddoollee qaba, waan qabdan as kennaadha. Bilisa duraan isinii kannine akka irraa abbaa islaamaa inni kaa isinii goonee isin galchina. Gaariidha. Ta gartee nafaqaa fi maharii. Jechuun dhiisan. Anuma si gaafate deebisi. Kanuma si gaafadhe na deebisi, guduunfaa seena sirra. Laal, sossoba jeenaa biyya dhaqee gurraa qabna. Mahariidhaas dhagayi. Ija mataarra wallaalanii abbaan ni jiraati, haati ni jirti, kan isaan lamaaniiti. Waan ambiti si gaafattu waan biraa maal dirree tanaa qabdaan siin jaa akka jaarsaan baatu. Kunoo laal, tanaan qabaa, tanaan kennanii, tana nu guddifadhaadha. Yoo gartee irraa irra ta'es waan irra ta'e itti guunnaa, kanumaafuu laalaatii. Ayyee. Waan takka illee wanni fidde hin jirtu, kanaas itti qabiitee kan waa si yaame akka waan irrate hundatti guuttu. Haya. Ol ka'ee manguddoo keessaa nama beekamaa nu yaama. Waa hundaa hafee waan dubartii dhatticha kanneen nuti jira, waa hundaa jira, kun hundi hin dhufne, waa hundaa hokka fiddu. Waa'ee sossoba jeenaa biyya ergamee gurraa qabna. Warri bilisa harkaa qabu nu wajji jira. Waa'ee mahariidhaa isiidhaa fi isa hasiiti. Waan ambiti biraa hogguu bilisa namaa kanneen hogguu jeena namaa kanneen guduunfaa hiinee goonu san hunda takka illee hin finne, waa si yaamsanii. Waasii Sumayyaa. Eenyu? Isaa miti, nama biraa manguddoo. Shilmiin horii Lakki, lakki. Bakka laafuuf qeenxi jaani isumaan naa laafa. Ayyee, ta'eeti wal faana guuttee fiddaa sheekha. Seefadhu, gurbaadhaan haa godhu. Inshallah. Kanaaf jecha bilisni heeruma oolu. Allah. Kan fudhadha. As dhiyaadhu malee. Bismillah. Sheekh Abdulaziz Khan fudhadhu, xiqqoo ni iyyama. Fudhadhaa mistisan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله akkuma amma dhageessanii gizee hunda osoo nikaan hin hidhamne duratti dhaloota barsiisuu manguddoon teenya aadaa teenya ka ture san maal haajamtee maaliif dhuftee kaja'u kana gartee ilmaan barsiisuuf abbootiin nu keessa jirtu godhaa jiran fayyaa haa ta'an jecha waa hedduu irraa barreessa akkanumaami. Insha Allah waggaa gama shari'aatti dabarru ammoo shari'aan nikaan godhamuudhaaf ulaagaa mataa isaa qaba. Ulaagaan duraati waliyyiidha. Waliyyii san beekuu qabna. Itti aanu yoo rabbi jee. Mahariidha. Haga isaan irratti walii galan dhagahuun barbaachisaadha. Ka sadaffaa insha Allah fuudhaaf heeruma kana nama ragaa nuu ta'u nama lama insha Allah manguddoo keessaa insha Allah fudhachuuf jiraanna. Guddaan gaa jaalala, utubaan irra namni walitti dhufu jaalala. Jaalalti jiraannaanu processni hundinuu godhamee guyyaa har'aa kana geenye. Insha Allah processa kana waan dhufe kana nuti ammoo karaa shari'aatiin nikaa goonee fixuudhaaf insha Allah wantoota armaan gadii kana barbaannaa jecha. Aruusichi nu bira jira. Aruusittis insha Allah information isin qabna, ragaaleen insha Allah kunoo Sheekh Suleymaanii fi Adii Arrabii godhan taatanii insha Allah isaan lameen fudhanna. Inni waliyyiidha insha Allah. Sheekha, takkitti adda baafachuuf nuti reefu maqaa Munaa barreessine, Munaa jenne. Akkasuma maqaan isii Munaa Abdii Birooti insha Allah. Hayye, mahrii wanni irra walii galtan eenyu natti hima? Umraan geessette akkasirra walii galle. Allahu akbar, masha Allah. Umraa nageessuu irratti, umraa wal geessuu irratti waan mahriin keessan taa'e waan bareedaadha. Waliyyiin ammoo insha Allah abbaa keenya, adeera keenya tahaa jecha. Katti walii salawaata Rabbii fi Rasuula salawaata buusuudha. Insha Allah if duratti asiqi gaman hunda nu bira dhiyaatutti insha Allah. Waliyyummaan immoo qaxxitaa haadha. Family waliyyii dabarsine. Family waliyyii isin kanne. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، فإن خير الهدي هدي نبينا محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارني الله من النار وإياكم. إن شاء الله kanatti aansuudhaan obboleessi keenya waliyyummaa family irraa fudhatee saniin insha Allah qaxxixa insha Allah obboleessa keenyaaf dabarsaa jecha. Wanni jettu bakka bu'ummaadhaan takka waliyyummaan Munaa Abdii Ibroodha maharii irra walii galtan irratti ni kaasii hidhee jettaanii, inni ammoo sirraa qeebalee jira. So hin irraanfatiin, bakka bu'aa takka waliyyummaan qabu saniin Munaa Abdii Ibroodha siif kannee jettaanii, maharii isaa irra walii galarti, inni ammoo sirraa qeebale jaanni kaan achirra guutama jecha. Hayyee, galatoomii, innis sittiin dabarsee jee insha Allah. Hayyee, waliyyummaa natti dabarfamteen takka bakka bu'ummaa waliyyummaa natti kennamteen Munaa Abdii Ibroodhaa maharii irra walii galtan irratti siif gulanteeyse takka siif nikaa hidhe. Sirraa qeebale. Sirraa qeebale. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Rabbi fuudhaa fi heeruma kanaa, fuudhaa fi heeruma khayrii barakaa Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bultii gartee utubaan gajjaaramte, bultii gartee akka sibiila utubaa sibiila gajjabaate Rabbi haa godhuu fi hormaata diinii Rabbi isaan haa badhaasu, hormaata diinii Rabbi isaan haa bareechu. Warra wal jaalatu, warra wal kabaju, wala ilaa fi ilaa fi wajji Rabbi isaan haa godhu, diinii duniyaa Rabbi isaan haa badhaasu jecha. Sheekha keenya Abu Mustafaa insha Allah du'aa itti nu aansan insha Allah. Sheekha keenya Sheekh Abu Mustafaa maayikii wajjin goon mari'adha insha Allah, du'aa nu eebbisa insha Allah. San booda nyaataa wal baatu. Jazaakum.